ቤተሰቦች በገገመደኒ ኦ ማይ ጋድ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ። ሀይሚዬ መጥታለች፣ ተመልሳለች ወደ አገሩ። እንኳን ደስ አላችሁ። እንግዲህ እንዳያችሁ ነው ጓደኞቹ እነ ቅዱሴ እና ብዙ ናቸው። እውነቴ ነው የምላቸው። ፍጹሜ አለ ኢፋም አለ። ብዙ ሰዎች ነው። ብሩኬ አያውቅም፣ ደብቅናን ፐረንኪ እናደርጋለን ያሉ ነው። ለማንኛውም ሀይሚዬ እንኳን ተመለስሽ ወደ ሀገርሽ። ስደት ለማንም አይበጅም። ሁሉም ነገር እንደ ንዴት አይሆንም። ሰከን ይበሉ። ዛሬ ደስ ብሎኛል። ገመዴ ጅራ ጀchuudha. Gammachuu daangaa hin qabnetti dhagahameera jechuudha. Warri lafa dhiitanii eessee jennaa gobos barchi ያላችሁላችሁ ምን ትላላችሁ? ዛሬ ደግሞ ምን ትላላችሁ? ምን ተሰማችሁ? አሁንስ ሀይሜና ብሩኬ አይለዩ መቼም ስንላችሁ ደጋግመን እንደ ኢብዲ ነው ያያችሁ ነው መሰለኝ። እነሱ ደግሞ ይሄ ዝም ብሎ ኢሳኒ አዳኒን ባኒ ወስኒን ጀኑ ጀርኩኒ አማ ደመኒ ማኑቲ ማራቱኒ ኩንኑ ጀቹን ከሰኒ ነፉ ጀቹ ከናፊዩ ኢባይበቲ ብሩኬና ወዘሪቲ ሀይሚቾ አይለዩም መቼም ያልነ ለምክንያት ነው። ብዙ ነገር እነሱን ያሳሰሩ ብዙ ነገር አለ። ስለዚህ እነሱ አይለዩ መቼም። ይልልል ያላችሁ እሰይ ያላችሁ ደጋረክ ያላችሁ ሁሉም ነገር ምን ትሰማላችሁ? አሁንስ አሳን ደግሞ አሳን ሁለተኛ እነሱ ህይወት ውስጥ አትገባም መቼም እኔ እንጃ። ከና ቦደ ዴቢቴ ጅሬኛ ሳኒ ኬሰ ገልቴ ጀዴ ያዱ አሰን ወዮ ሀረገመቹ አዳነት አጋሚ ማሊፍ እንገመደ ቤትኒ ወረ ጥሩ ጎቴ ጎቦዝ ዴሚ በገዲስቴ ሲፊዩን ተው ስለለ ዋን ባኤ ጀደኒ ጀለ ዴመኒ ዋን ባኤ በሬስታ ቱርተኒ ልብ ከኒተኒ አከሼን ብሩኬ ኢስቴ ቢየራ ባቱ ጎተኒ ዋን ኦደኒ ፊሴቲ ምስኪኒቲ ጠላት ዱጋ ረቢ በገገመደኒ ወሪ ሀይሜ ፊ ብሩኬን ቶኮ ተውን ሲንገመቺሴ የሮ ሁንደ ገመቹ ሳኒ ገመደኒ በገገመደኒ ስኒንጀ ወሪሞ ዮማ አዳን በውላተ ጀተኒ ለፍቲ ወበሪው አሲላልተኒ ለፍቲ ወበሪው ዱከናው ገድ ኢላልተኒ ከሪ ጩፋሜ መስዴቤ ስኒቲ ከሪ ጩፋሜ ኢሳን አዳኒን ባን ጃለተንስ ጅብተንስ ዋን ወሊት ኢሳን ቀበ ረቢት ወሊት ኢሳን ፊደ ዱርማ ድርቀበራ ካሴ ጆሉማ ሳን ጊዜ ወሊት ኢሳን ደበሌ ወሊን ወጀተሰና ረቢት ወሊት ፊደ ኢልመናማሚቲ ከናፉ አመስሞ ረቢ ኢሳኒን ወሊት ፊደን ኢሳን አናኝ ረቢ እንተቴፊ ዮሙ አዳኒን ባኒ የቹ ከንመረቲ በረዳ ወሬ ጨብጫቢን ወሬ ሀርከሉኩተኒ እነማ ይሸፈ ኦኬ ፈከሲተኒ ህሙሽዬ በል አረብሲተኒ ገዲሳን ገልገሽተኒ ተከ ብሩኬ ተከ መልዬ ተከ ሀፍቲሽን እራ ጨፈርታ ኦልተኒ ጀሪ ሂኑመ ጅራቱ ዘና ጀደኒ ሙሽዬ አመሌ ረቢን ኡሙሪ ሻኢረሱ ፈታ እጀቴ ኮሮሞይ አፍሮፍ ጀለነጤ ሀምባሰውታ ሌንጮተፍ ጀለነጤ ፈታ ዘና እቴ ጅራቻ ጅርቲ ጀቹudha guddisattee bakkaan geessatte teessee koortee fataayichaa jirta mamma. Kanaafiyyuu baga gammaddan warri gammachuu haimee gammachuu burukee barbaadan hundi keessan unkaan dasaalaachuu haimeen deebitee jirti. Warri immoo yoo isaan wallolanii as baatanii harka rukuttu yoo isaan immoo tokko ta'an immoo አረብሲተኒ አንቱታ ቢሻል ልጥታተኒ አቺን ከሰን ደም ቡቴን ከሰን አጋሙ ጊዜ መሳን ሎለሳኒ ብቻ ቱፍ ፈተኒ እይቶን ተተፊ አመሳን ዱሜቴ ረጋ ዱቢኒ ጎደኛ ጀቹን ጋፋ ዮሚትሬ ናቴ ገለቶ መስማራኒ ማሊፊ
akka obboleessaatti akka hangafa obboleessaatti kana galmaan geessee Haimeetiin akka isheen deebitu gochuu irratti Qudduseen akkuma argitanii Qudduseen illee faanumarraadha ifaan illee akkuma argitanii deebisanii jiru jechuudha otoo Burukeen hin beekini Haimiyyee dhugaa rabbii aarsaa kaffaltee waggaa 2 haa turu halkan tokkoyyuu intin xiqqoo miti jette miti yeroo hunda jecha kee keessatti kanaafuu eenyuuf jette innati aarsaa kaffaltee ijoollummaa keerraa tokkotti fiddee darajaa kanarra geessiste eenyuuf jettee innati dhiiste deemtu eenyuuf jettee adda baata dhugaa rabbii dhugaas qabda sitti siin faradam maaliifi yeroo hunda kana nam tokko yoo balleesse likkitti muudha harka jaalladha jedhanii harkarra qabuu miti fakkeenyaaf ani Haimeef Burukeen anaaf tokkuma garuu balleessite jennaan likkitti muu Burukeen balleesse jennaan likkitti muu abaluu kana nan jaalladha jedhee waan balleessaa irra dabaabbasee darbuu fi hin jiru jechuudha isa jibbu sanarratti hin duuluu jechuudha maaliif isa jaalladhu balleessaa isaa ta'uun arguu bira darbee ankabaa irra darbee ejjedhe isa sana immoo wanta jibbuuf irratti dhaqee duuluun qabu jechuudha likkitti muudha lamaan isaanii wal qixa ilaaltu taanaan balleessaa tokko balleessanii jennaan maa balleessitan irraa deebaa kun sirrii miti jechuun mirga keessan dandeessu garuu nama cafaqina nama arrabsiina nama xiqqeessina suutuma nama gorsa namni yoo balleesse jechuudha kanaafuu amma Haimeen keenya nuu deebitee jirti waannaan Haimeen deebiyuudha waannaan Haimeen deebitee Burukee jiniin akka duriitti deebitee arguudha haniin yaades haniin hawwesi hin beeka akka isheen addaan hin baane wallaahi hin beeka akka isheen daqiiqaa achi torbee 3 akka isheen hin geenye nan beeka kanaafuu nuu deebitee jirti giifti dureen keenya dubbishittiin addaatti dhugaa rabbii lafa itti toleera moo dhugaa jechi maddiin ishee tiktik ta'e durayyuu adiidha itti bichichi jettee dhuftee jechuudha akkuma argitan naatiin gadi jedhee jilbatti yoo arge fiigee jechuudha dhugaa rabbii rabbiin jaalala namaaf haa kennu jechuun kanumadha rabbi jaalala namaa isin haa kennu shiranya miqqanyaa rabbiin sinirra haa fageessu dhugaa rabbii garaa keessa qulqulleeffadha namaaf gammada akkuma keessaniitti namaa gammada akkuma waan ofii keessan argattanii gammada obboleessaaf obboleettiif rabbi sinii kenna malabbaasaati qannaatan wanti gadi ufu hin jiru jibbitan wanti gadi ufu hin jiru jaalala rabbi kenneefi wa'anota takkammoo warra Burukee jaallate Burukee dhabeetuyyuu akkasii mushiyyeetiin yeroo hundarraan buune kuniyyeedhaan dhugaa rabbi Burukee warra jaallate dhabeetuyyuu mushiyyeerraa ganama galgala gadi hin bu'uu jedhaan kanaafiyyuu wanti gadi fiddan hin qabdanii ufuma keessanii jireenyuma keessaniif ufuma keessanii booruuf sinumaaf hin ta'u malee waan arrabsitaniif waan xiqqeessitanii waan taatu qabdu isheen deemaa jirti jechuudha. Ammas immoo warri gizee Burukee Haimeerra dhuftanii Burukee xiqqeessitanii Burukeerra dhuftanii Haimee xiqqeessitanii asumaan siniin gashuu isaan lamaan yoo ofii wal facafacan homaa miti garuu Burukeen nama Haimee tuqu nama Haimee xiqqeessu hin barbaadu. Haimeenis akkasuma nama Burukee namni xiqqeessu hin barbaadu. Ufii ishee kan fe'aa jettu. Ufii ishee fe'attee arrabsitee dhiiste homaa miti. Kanaafuu dhiisaatii yoo dandeessan gorsaa yoo dandeessan tokkummaa isaanii yaadaa akka isaan tokko ta'anii hawaa fi hangootanii qabdan ilaaltanii mokkortanii nama isaan addaan ba'u miti abdii kutadhaa. Kanaafuu akka nagaa isaan buusanii jiraatan hojjedha. Yeroo hunda kana waanuma isinirraan barenne yeroo hunda deebitanii irraan hojjetinaa jechuudha. Yoo maasila wayi abashaa maalumaaf iyyuu Haimiyyee koo baganaa deebite dubbishbishii koo bareedduu koo waannaan zanaa jettee fataa jechuu kee barbaanna akkati boquu gadi qabdu otoo hin ta'in akkati boquu kee ol qabattu yoomiyyuu atillee Burukeenillee akka boquu keessan ol qabattanii darajaa gaarii geessanii ammallee darajaa kanaa olitti geessanii malee akka gadi qabdanii boquu keessan cabdanii diina gammachiistanii hin barbaannu nuti kan sin jibbu yoo taate xiqqishuu tokko namni sin jaallatu immoo namni immoo tokkummaa keessan barbaadu immoo maatii meeqadha baay'inaan jechuudha. Kanaaf
nama xiqqishuu tokkoof jettanii ummata keessan hordoftoota keessan kabajaati akkuma kanaan duraatti waliin taati deemaa jenna. Egaa burkeen immoo sabiraayisiin burkee immoo baartituun lammaffaan booruu nuu dhufa yoo rabbi jedhee inna har'aa kana fakkaata burkeen quban qabu otoo burkeen quban qabaatiin haymeen deebitee jirti akkuma argitan innoo eessa jiraa jennaan inni jira homaa miti jedheeni jiru goddanyoonni egaa isatti sinimne egaa hasaammoo video baartituu booruu immoo akkatti isaanii yaa salaam. Akka isaanitti gaa kif jedhanii immoo boornuu dhufa yoo ta'ee fi har'aa kana fakkaataa jechuudha. Baga nagaan deebitee haamiyyee koo xalaanne akka yoomiyyuu sinin gammanne diina gammachiisuu osoo hin ta'in diinarra aanuudha malee diinni namarra aante nama gammaduu miti. Kanaafiyyuu baga nagaan deebitee siin jenna dubushbushii koo bareedduu koo. Burkee kaleessa laalee viidiyoo waraabne garuu baay'ee tokko gaddeen boo'ee jechuudha wallaahi kootu bakka taanna biruma taa'ina caqacaqe homaa miti anaafi sanaa wayyanarraa fagaatteerraa baay'ee tokko kaffa'ameen jira baay'ee tokko gaddeen jira jedhee kaleessa watamu burkee argee baay'ee tokko natti dhaga'ame baga nagaan deebite maalumaaf iyyuu haamiyyee.